Godinni Jimmaa buna qulqullina qabu oomishuun gabaa addunyaatti dhiyeessuun kan beekamu yoo ta'u, qonnaan bultoonni godinicha buna gara gabaa addunyaatti dhiyeessuun fayyadamaa jiru. Buuruma kanaan qonnaan bultoota godinicha buna qulqullina qabu oomishuun gabaa addunyaatti dhiyeessan keessaa kanneen wal dorgommii Cup of Excellence addunyaa irratti dorgomuun sadarkaa olaanaa argataniif beekamtiin kennameera. Sirna beekamtii kennu kana irratti kan argaman bulchaan godina Jimmaa obbo Tijjaanii Naasir, qonnaan bultoonni godinicha buna oomishan irraa faayidaa maluu argachuuf qulqullina isaa irratti xiyyeeffannoodhaan hojjechuu akka qaban ibsaniiru. Bultoonni wal dorgommii qulqullina bunaa addunyaa irratti sadarkaa olaanaa galmeessisan kunneen muuxannoo isaanii qonnaan bultoota kaaniif qooduun fayyadamuu akka ta'aniif hojjechuu akka qabanis obbo Tijjaaniin dhaamaniiru. Akka Oromiyaattis, akka biyyaattis, akka godina keenyaattis qonnaan bulaa 3000 ol qonnaan bulaa 1500 qabnu keessaa pasentiin 50% bunarratti godinni Jimmaa. Kana keessaa warri badhaasaa keessan baay'ee ulfaadhaa, baay'ee galatoomaa, of jijjiirtanii, biyya jijjiirtanii. Kan isin irraa barbaadu bara kanaan abbaatamaam ta'uu isaanii gosa akka isaanii 10 yoo fudhatanii ba'anidha. Qophaa waan ma fayyada? Dogni waan fayyaddi? Kanaaf isaan ofitti yoo baafatanidha gosa akka isaanii. Kanaaf waliigala godina Jimmaa godina badhaafama addaa gootan akka waliigalaatti qonnaanis badhaafama addaa gootan waan ta'eef maqaa kootiif maqaa uummata godina Jimmaa ta'e. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Jimmaa obbo Iliyaas Indiriyaas qonnaan bultoonni godina Jimmaa buna oomishan irraa haalaan akka fayyadamaniif hojiiwwan hedduun hojjetamaa turuu himuun kanaanis bu'aa olaanaan argamaa jiraachuu dubbataniiru. Mootummaa jijjiiramaa kana keessatti buna isaa kallattiidhaan biyya alaatti argachuu qaba. Kallattiidhaan Ameerikaa, kallattiidhaan Awurooppaatti argachuu danda'uudhaa qaba kan jedhu xiyyeeffannoo guddaan itti kenname bara kana milkaa'inni guddaan argamaa jira. Jijjiirama guddaa jechuudha. Ammas mootummaan keenya jijjiiramaa kana cimsee itti fufachuu. Sansalata dallaalaa gidduu jiru malleessee guutummaa guutuutti qonnaan bulaa gabaa addunyaa galma qaba kan jedhu. Qonnaan bultoonni adda duree godinicha buna isaanii gabaa biyya alaatti dhiyeessuun gatii olaanaan gurguratan bu'aa argatanitti kan gammadan ta'uu himanii bu'aa argatan caalmaatti itti fufsiisuuf cimanii kan hojjetan ta'uu eeraniiru. Bu'aa isaa itti gammanneerra jechuudha. Kanaafuu wanti sirriitti irratti hojjetadhee amma eegasii caalchiseen hojjetadhee yaada. Fuulduratti maal ta'een jabeessee jabeeffadhee tadeema isa jedhu. Birichee mataa koo keessatti qabaddeen jira. Kanuma waliin mootummaan deeggarsa kanaan akka kanatti bira jiraannaan fuuldurattis cimsee cimfadhee dhaan ce'asa jedhu yaada nan qaba. Yeroo kana keessaa kan argachuu keenya baay'ee itti gammanna. Ammas immoo buna qulqullinaan kanarra eegnee, kanarra oomishnee, bara dhufurraa kanarra baay'isnee dhiyeessuudhaaf qophii qabna. Kana ol akka hojjetaniifis mootummaan deeggarsa taasisaa jiru cimsee akka itti fufu qonnaan bultoonni kunneen dhaamaniiru.